Walaloon dubbisaa gurranaa firgisaa irra deddeebi'een seenaasaa barreessaa yaa goota Oromoo Hacaaluu Hundeessaa seenaan ati hojjettee hedduu nama boonsaa ana qophaa miti addunyaatu deessaa miidiyaan hundinuu maqaa makee faarsaa yaa ilma Hundeessaa yaa falmataa haqaa duuti kan kee hedduu garaa nama raasaa duuti kan kee hedduu garaa nama raasaa. Maaluu yaa namasaa akka inni hammaatu lubbuu gootaa baasuun homaatti hin fakkaatu yeroo lubbuu baastu rabbiin hin sodaattu lubbuu namaa baasuuf mee maal fayyadamtu faayidaan hin jirtu ofumaa dhamaatu sammuun inni qabu kan kee ta'uun taatu ofumaa jibbitu ofumaa inaaftu boolla namaa qottee gadi fageessitu siifis nama qotaa akka itti galtu wanti lubbuu qabdu du'a jalaan haftu. Gumaan goota keenyaa akkanatti naftu nama goota ajjeesee biyyeen isaa nyaattu nama goota ajjeesee biyyeen isaa nyaattu.